yoyya harka funeda wototaf dhaggeeffattoota keenya kun sagantaa keessan sagantaa qaanqee showti qopheessee gulaalee kana isin biraan ga'u anqaxaleen keessan habsaamuu lamuuti qophii qaanqee show keessatti sagantaa addaa gingilchaa jettu qabna gingilchaan keenya marsaa 12ffaarra geenyee jirra namoonni hedduun biyya keessaaf biyya alaa yaadanuu barreessaa jirtan hundi keessanuu galata guddaa qabdu ulfaadhaa horaa bulaa isiniin jennaa egaa marsaa 12ffaarra gingilchaa kottutuun hin darbin dura ergaa gabaabdu kanaan walit deebina. Daawwattoota dhaggeeffattoota qaanqee show YouTube chaanalii keenya subscribe gochuun maamila qaanqee show ta'a. Subscribe now. Daawwattoota dhaggeeffattoota keenya egaa gingilchaan keenya marsaan 12ffaan har'aa hayyuu Oromoo qabsaa Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa fudhadhee dhufeera. Waa'een obbo Baqqalaa Garbaa kuni dheengadda yeroo darbe Abbay Miidiyaa irratti waan isaan haasa'anii keessaa qaa godhanii waan baay'eetu ittiin jedhamaa jira. Waan hedduu waan ilma namaatiin jechuun namaaf hin malle kanneen biyya alaarraa ispoonsara godhamanii gara biyyaatti galan waan baay'ee ittiin jedhaniiru. Gingilchaan illee akkuma wanta kana dhageenyi qorannoo mataa keenyaa irratti goonee gingilchinee waan isaan kanaan dura haasa'anii booddana kana haasa'an wal cinaa qabnee fidaa jirra. Namoonni tokko tokkos barreessanii maaliif gadi baateen dubbattu gingilcha jedhanii turanii gingilchaanii Facebook laayifiirra jedhameti. Facebook laayifiirra waan asii qaban lafa kaa'anii asiin immoo of fuuldura kaa'anii haasa'an akkas miti. Viidiyoo waraabnu seenaa fi itti gaafatamummaa qabna waan ta'eefi. Yoo dogoggorsine kijiba yoo dubbanne bor seenaan nu gaafata seerri nu gaafachuu danda'a wanti nuti gara keessanitti finnu waan qabatamaa jiruu fi waan lafa jiru irratti gingilchina waan ta'eefi haaluma kanaan hubadha akka waa agarreen bunnee fi inni iyyinu suuta irratti xiinxallee dubbanna kabajaa qabna nama salphisuuf as hin jirru nama ammoo faarsinee waaqarra kaa'uufis as hin jirru akkuma isin hin jedhe gingilchaa keessatti isa gubbaarra jiru tokkicha duwwaadha kan hin gingilfamne hundumtuu nu hin gingilfamu. Waa'een obbo Baqqalaa Garbaa yeroo darbe Abbay Miidiyaa irratti haasa'anii wajjin wal cinaa qabnee waan ilaallu sanaa wajjin bara 2015 obbo Baqqalaa Garbaa mana hidhaa irraa ba'anii gara DC kana dhufanii televizyiinii isaatii wajjin gaaffiif deebii wayii godhanii turan. Mee achirraa kaafnee ilaalla obbo Baqqalaan gaafa sana maal haasa'an egaa akkuma beekamu obbo Baqqalaan warroota qabsoon karaa nagaa akka godhamuu fi qabsoon karaa nagaa biyya keenya keessatti akka eegaluu fi aarsaa guddaa kaffalan keessaa obbo Baqqalaa is nama tokko jaallanni isaanii wajjin turan kan akka Piroofeesar Mararaafaa Addisuu Bulaalaafaa hedduu isaanii jira aarsaa baay'ee kaffalan qabsoo har'aa addi bilisummaa Oromoo biyya keessa galee karaa nagaa qabsaa jiru kanaaf illee obbo Baqqalaan faan aarsaa salphaan kaffalle jireenya isaaniitu itti burjaajee mana hidhaa keessa turanii mana dukkanaa keessa turanii maatiin isaanii jalaa burjaajanii hedduu arganiiru obbo Baqqalaa Garbaa faan Piroofeesar Mararaa faan Addisuu Bulaalaa faan maqaa isaanii gaadhee fixuu hin danda'u warri keessumattiyyuu dhaaba kaafaa'oo keessa warri jiran jechuudha galanni isaanii har'a kana ta'uu hin qabu wamma fedhe iyyuu haa ta'u waan barbaadan haa dubbatan iyyuu. Galanni isaanii har'a kana ta'uu hin qabu salphachuu hin qaban xiqqaachuu hin qaban yaadachuu qabna Oromoo isa har'aa duwwaa otoo hin taane dudduubatti kaaseta keenya dudduubatti marree isa darbes yaadachuu nurra jiraata. Obbo Baqqalaa Garbaa Piroofeesar Mararaa faan namoota barateera hayyoota jireenya nuti jiraannu ol biyya faranjii keessa dhufanii jiraachuu nama danda'anidha garuu uummata isaanii dukkana keessatti dhiisanii deemu. Uummata keenya dukkana keessatti ganneen deemnu jedhanii biyyattii keessatti qabsoo karaa nagaa gochuudhaafi aarsaa guddaa kaffalan jireenya itti dhaban har'a garuu gaddeebinee ijoolleen kashalabbeen gadi buustee sadarkaa seerra keessee dhoqqee keessa keessee ammoo arrabsitu Oromoon callisuu hin qabu. Kanaaf keessumattii warri kaafaa'oo keessa turtanii qabsoo karaa nagaan akka biyya keenya keessatti godhamuu fi gootanii fi aarsaa guddaa kaffaltan. Kabajaaf ulfina guddaa qabdu na bira lafaa ol ka'een isin galateeffadha hunda keessaniyyuu ulfina guddaan isiniif qaba jireenya kootiif akkan har'a afaan Oromoo kana dubbadduuf akkan har'a Oromoo jedhee laphee dhiibee boonu kanaafi isintu aarsaa baay'ee kaffale isintu kaffale isinis warra aarsaa kaffalan keessa jirtu toora sana keessa jirtu ergii lubbuun deemtanii isin faarsuu duwwaa otoo hin taane har'a gaafasin lubbuun jirtan na biratti kabajaa qabdu ulfina qabdu ilmaan Oromoo. Dhuguma qabsoo haqaa irra jiraniif biratti kabajaa guddaa qabdu kana isiniin jechuun barbaada. Obbo Baqqalaa Garbaa bara 2015 mana hidhaa isa jalqabaa irraa ba'anii gara DC dhufanii waan isaan haasa'an waliin ilaalla
achirratti deemne isa isaan abbay miidiyaa irratti isa isaan viiwoo irratti isa isaan gingilchina. Haga xumura sagantaa keenyaatti wajjin tura. Maal jedhan tura nu babaqaleen garbaa? Andaabat ka soostu wara, andaabat ka hulatu wara akkabaabi manyitaa maal nabbarinyim. Mareeti nawu munnitanyaawu. Bataame tagaddaba kifil wustu nawu. Bataame adegenyaa kamigaba kamibaalu. ወንጀለኞች ጋር ነው የታሰር ነውና በጣም ከባድ ነው በአጠቃላይ ያው ብዙ መናገር አስፈላጊም አይደለም እጅግ በጣም መጥፎ ነው ለማለት ይቻላል ወጋተኩ ባቲ ሰዲዮ ከወጋተኩ ባቲ ለማከሰ ሐሊ ማነ ሂዳ ከሰቱረ ዋን ረቡሉ ለንቀቡ ለፈረም ቡላትሬራ ሐላሃማ ከሰ ቱረራ ማነዳ ከሰ wantoota dubbatamuuf illee hin taane hedduutu jira waan ta'eef baay'ee haasa'uun nan barbaachisu jedhan hubadhaa namni kun qabsoo hidhannoo keessaa bosona keessaa qabamee dhufe miti yeroo sanatti barsiisaa kolleejii keessaati kan dhufe jireenya gaarii keessaati kan dhufe sireerra buluu keessaati kan dhufe nyaata o'aa nyaachuu keessaati kan dhufan qabsoo qara nagaa geggeessaa jiru hojii mootummaarra turan barsiisaa turan hojii barsiisummaarra turan sana keessaa ba'anii jireenya isaanii keessaa waggaa tokkoof baatii sadii waggaa tokkoof baatii lama waan irra bululleen qabu haala hammaataa keessa turan eenyuuf kun qabsoo uummata oromootiif kana haasa'u babaqqalaan garbaa isaati irratti gadi ba'anii yeroo sana keessas babaqqalaan garbaa bara 2015 sana keessa tumaatii addaatu na ragee dugda koo na cabee dugda koo na reebame akkas hin teenyen wanti isaan jedhan waggaa tokkoof baatii sadan kana bakkin bululee lafarra bulaa turre waanirra bululee hin qabnu adabbii adda addaatu nurra ga'aa ture jedhanii kan isaan haasa'an viyoo'ee gubbaatti maal jedhan. Mirgi keenya bakka kamittiyyuu bakka sarbamutti tole jennee fudhannee hin beennu nyaata laganneerraa reebicha akka dhaabbatu halkan nama waamuun akka dhaabbatu nama reebuun akka dhaabbatu kana hundumaa irratti qabsoofneerraa qoricha fudhadhaan hin jedhan hin fudhannu jennee dinneerraa uffata gaddaa uffannee baanee jennaan uffata san. Uffachuun dandeessan nuun jennaan qullaa keenya mana murtee deemneerraa nyaata malee guyyaa sagal bulleerraa qabsoo gochuun nurra jiru hundumaa goonee mirga keenya haga dandeenyutti kabachiifanneerraa mirgi hidhamaa achi jiruusi akka kabajamuuf fakkeenya taaneerraa yeroo nuti gallee fi yeroo nuti baanee wanti mana hidhaa keessa ture tokko hin turre jijjiirama guddaa agarsiifnee baaneerra jennee amanna. Kun egaa mana hidhaa keessatti mirga ofii falmachuu mana hidhaa keessatti nyaata lagachuu mana hidhaa keessatti tumaatiin akka oromoota biraarraa dhaabbatu qabsoo isaan godhan jijjiirama kanaan dura turerra jijjiirama addaa gruuppiin waliin piikcharii irratti agartan kun kan isaan godhan jechuudha. Waliin ta'anii warri kaafaa'oo geggeessan kun warri dura ta'aa kaafaa'oo ta'an kaafaa'oo keessa jiran kun qabsoo oromoo keessaa qabamanii mana hidhaa ergi galanii mana hidhaa keessatti mirgi hidhamtoota akka kabajamuuf jechuudha. Nyaata guyyaa sagal lagachuun salphaa miti. Mana hidhaa qawwee keessan eegamtu keessa teessee halkan gadi waamanii lafa nama tuman halkan gadi baasanii lafa nama ajjeesan sana keessa ta'anii mirga hidhamtootaatiin falmuu jechuun salphaa miti. Kana keessa turre jedhu babaqqalaan garbaa. Haala hammaataa kana keessa turreedha. Yoo ati itti hammaatte gadi si fuudhanii si ajjeesuu danda'an yoo ati itti cimde akka barbaadan si gochuu danda'an sana keessa dhaabbatanii fuundura dhaabbatanii mormaa turan jechuudha. Muuxannoo mana hidhaa keessatti hidhameen beeka wanta ta'eef muuxannoo mana hidhaa keessatti jiru akkuma ati cimaa taate kabajaa argatta. Akkuma ati fuundura dhaabbattee jira sana mormitutu kabajaa argatta. Kanaafi obbo Baqqalaan Garbaa fa'a yeroo sanatti kana godhaa turan jechuudha gareen kaafaa'u. Dargaggoon tokko miila isaa rukutanii miila isaa eegaa rukutaniin booda miila isaa rukutame dhiisanii miila fayyaa irraa kutanii isaan booda miila isaa rukutames deebisanii irraa kutanii. Miilli lamaanuu irraa citee immoo umurii guutuutti murtaa'e. Amma immoo yeroo namoonni biroon dhiifamni ta'e yeroo hiikamu ammallee hin hiikamne kun baay'ee kan nama gaddisiisudha. Kanaaf ammallee.
tota da gifa tota kanke show YouTube channel ikhe subscribe gochun mamile kanke show ta subscribe now yero baaye ga bu bakalan garba ga 5db heddu goran biya ala kana du fani omn ni ratti goraniru isat ratti goraniru viewer ratti goraniru yero nduma wanti sana san wanna mota brati male waye dum fasani miti akana ma dum fasani ti kanate akka ando alam arage fa yarobiya ala du fankana wan isan rage du bacha turan kana kesa obobakalan garba garu wan isan rage emit yero heddu ka isan dubatan yero jal qabati dagenye nama mili lama irraqite mana hida kesa jirachu gurro oromotin kana genye bobakale garbarati irginni mana hida ti beet ka falo kambar gafib debini media da daratu gurrati kambar obobakale garba mana hida sana kesa tiga wan oromor gau fundura isan yero sanatti ittiana hay ittiana durata akafa wanta anifi geetti wan qabanifi wan hidam toti tani wan wor isanga jella jiran rakacha jiran sana kesa wantan dubachaturan way mirgadala ilmanamat kanisana saaturan baye kesa de demen lal baye kesa de deme gafanu baddu rakko mata sani sanu batan jiran wan alamati sani rage ma hati manan sani hoji ra ariyatamu ijolle sani raga ature haso malesa wan umfa mata sani rage kada sana sani nagar ade maashat masfilgenyim rakko mata sati ana umfa ko tikanatu na rage akase rakkade kan sanjaran tokko nagar kan sanjaran mana hida ke sati nama wasani nama tumun nama ajjesu nama ukamsun torcheri nama gochunsun akada baturati qabso zanga gesa njechu qabso isa ala gegesa nduwaten turajerkun mana hida ke setis qabso adda gegesa turan bakka afan qawetin egaman bakka harka motumma ke sejiran yero barbadet motumma ne yero sana mana hida sana ke safude tarkampi barbadet furochu dandeu mirgi hidam totasun akaka bajamuf qabso goda turan garen kafao garen obobakala garbafa mana hida ke setnem ne yero baiyen sodata ergi mana hida gale du asodat tumati sodat isangaru karandu man sodat kanundu ma fundura da batani agatur o immenidan media daddatin agatur viewran agatur nyata lagachu wiya gurracha uffachu qulla demu mirgi hidam tota akaka bajamuf mirgi oromo mana hida ke sejurusun akaka bajamuf arsa gudda kafalan arsa kananjen arsa oromo bots obbo bakale gar bafa bons jalala gudda oromo bratti horatan ummata etiopia bratti gondar gojjem kesetti bakalen hikamu qaba kanjedun adachu jalqaba jechur goto oromo mandela oromo jedame hata ugaru gafif debi san dengada abbay media ratti godane ratti daga baaje tutti gurame jechu afan obbo bakalaati batu tikoto kof wanatti linjedame ninjiru itti dulame isa kalesa dagachu isa guya isa wagala man darban kana dagatani har dagaru tikkesu har dagaru wal salpesu har dagaru dagat guru me mala sa no bawakale ngarba golin nagefan ka wayani gar ene sile wayanem yemi worru negeroch babzanyaw ushat nacho lemon bal wayani garfot saklot ndi argot emilew neger ushat እኔ ቢያንስ 7 ወይ 8 ጊዜ ታስረ ያለው በወያኒ ያ ትክክል ነው አንድም ጊዜ ግን እንዲያርጎ ዝምብን ከላይ ላይ እሺ ያለ ሰው የለም አልተመጣውም አልተገረፍኩም ምን አላልኩም ምን አላልኩ እሄ ሰውን ግን ሌሎቹ አልሆኑም ማለት አይደለም ለሌሎቹ ሌሎቹ ከኔ አጠገብ ተወስዶ በሚታሰሩበት ጊዜ በሚገረፉበት ጊዜ እኛና እነ ዮናታን ተስፋ ረጋሳ ሆነን እነ ደጀኔ ጣፋ ሆነን ሌሎቹ ጋር ሆነን እኛ ባንደበደበው ሌሎቹ ለምን ይደበደባሉ ብለን የረሃብ አድማ አድርገን አስቁመናል ሌሊት መውጣትን አስቁመናል ኤለሮሙ ለአማራ ለምናምን ያልነው አይደለም ሰባው መብት ተጥሷል እኛ ላይ ባይደርስም ደርሷል ብለን ነው ይሄንን ስናደርገ የነበረው ስለዚህ ምን ለማለት ፈልጌ ነው ሲደበደብና ሲገርፍ የነበረው እኔ አልተገረፍኩም አልተደበደብኩም ታስረ ያለው እንደማንኛውም ሰው ከነጋ ሐሳኑ በበቀለይ ገርባተት ዱልት ትረጩለ የሮባጂየ ዋንቲ ቆቶኮ ከሳ ሙሬዮዴምኒ አባበርባዝረት ዱሉ ደንዴኝ ዋንቲ ቆቶኮ ከሳ ኩነይቹለ በበቀለይ ገርባ አካታ እቲ ሐሳን ሰነከይዘቲ ጀልቀበር እኙን ዩንሶዳችስ አንመታን ቆሪፈደንቱረ
garu gafa video kana gutumma sa bakka qapti san ratti hasamu median obo bakkalen gar baratti diata media guyala madura hammenya sani hasature wai sani ratti dubbacha turani obo bakkalen gar ba media kan ratti gafa dakani hasa jelqabani wan isan arse tuture gazeta san sun emotionally kesa obo bakkale gar che gashejir targeti kesa galfate jir wan isan dubbatanin ben wan asan hasanin ben waye min liki wajin waye mali wajin wal qabsi setu ari ke sagal setu rechu an wan kasi barre sem be ilal shakasin qab utu mujirani jirani bakka kana ke sadike gal fate churu ilala yero heddu namake akati jibbitu kan sigoru namota barar namake ratakati bubbatu kan sigoru namota barar bubakale ngar bahar utu oromo oromo ganani harra dakani wayane filatan jenne hunda kenya tibobba wayane wan oromo gode wan oromo rangese hammana jenne wan dubbanno mi heddo jirenya kenya burjaje site akka wan obo bakale ngarba wayane ojin hojjetani akka wan obo bakale ngarba wa wogalle mandura isan raga ature mati isan raga atoretti furatame harra obo bakale ngarba ratte bobba mechu hinda gatame chu wan sanne ngade goda ture ini rambara mecul galan ni bal hakku makana te mecul hindagatam obo bakalen garba arsani oromo of kapfal jirenya gari jiraachu oto dandaw jirenya sa ke sabbe maati sarra buqe mana hida ke zatti dararma sana hunduma arge namni guddan namni kabaja kabu professor mara rambat harra salpat chaajiru mecul harra tiqachaanjiru enyun tiqachaajiru worru made ngadda tplf yo jino jecha turan injechu bakkalen garba wan wayane wan hasamu heddun kijiba anin tumam neran anin rebam neran anin garafam neran lakkiyo bakkale tumam tanito nani dirkidan garafam tanito nani anin garafam neran akajjechu ngaru oromon branin tumam ne jechu ko mitiran oromon branin garafam ne jechu ko mitiran ani garo ka bakkale garbati wan narage tisisa yuna ranka ne wayane lakki dirqaman tu bamte te babakale babakale sintu maniru mal wana kazi intu mamne ngarabamne ani namni hubana rakazi injiru jedan hasab babakale gar babakati gababdu bakka gababdu kana yofurane ke wayani gar ene sile wayanem yemi worru negeroch babzanyaw ushat nacho bakka kana yofurane ani yuti faddera giru gafad geradu maradeemtu wan sanje chufka ankara kubatte chuda hasan obo bakale bakati garati waye wayane heddun hasamu kiji bayran sirifas zo amma gare media no obo bakale ratri adu gare wayane ojin eddi wollo lajirani ofitte se kabo barbadu acci se kabo barbadu chuda kanaf devi insani ummatoro mo bitun tane gurbicha turan fundurara kaftani yoga fi devi sana ge patane chuda ani yunar rifad bubakale ngarvas tikko bakkasanatti bubakale intane mali fi intane betu oso hasan sunga hasas imbersisu komitan bakkati kana yerondu masin ijake saga kesumatti yu motum amma kesati ijake sagal tani jirtu bubakale akku magafa mana idarra batani nimbi jel qabaga dibe wana made ma jiru kana mormatur isinture biyala kana duftani ani yu qanqe sho kesat interview sun gode inture gaba sana kazani obo bakale worri den gadda bakalen goota ethiopia te jere isin adatu fudanesa sinkan zarenya ke sinkan jechu do amma worri gudu mo fudanesa esa sinkan itte debina leboda numale ke sinkan numale jechu wallagechu da wallagi obo bakale garba bakabu fate dakina na kapsa yeden injiru totan da gifu tota kanke show youtube channel ke subscribe bi gochun mamile kanke show ta subscribe now wallaki obo dawidini akina qabsa yere ergatenjiru wallaki obo lenco da lata akina qabsa yere ergatenjiru tokko namni maqa wallaga maqa gandatin ergamenjiru doktor abiyin jimmatu bakka bufate ergatemidi obo jimallezi giddu galezam tulamatu bakka bufate ergatemidi hundum tunum qabso ummato romoti manabe yero wan garin argattani akka oromoti farsitani yero wan attaki gochu barbadani mo ganda kesa kesa inama tikke su barbad gandetti gachitani numale jettani
halagan o Ethiopia ke sabase oromo ke setitit abago elafakae etini mo oromo ke sabase tani gendet na magajitochu bubakale garba yero gara media tiruftan wonto ta kasa kasira ofe gedda yero kun yero isin obojwar obodawit professor mararan qiyefanno adda ke segaltani jurtu ummat oromo ndumatu beka kun malif jalale isin oromo raf qabden kana wambe kanif jerri amma angora jiran kun mo isin tiqesisisu isin jibisisu barbad filanno dan utu isin moani bareda uji dal utu isin moani gare kashalabbe isin tibitani isin tiqesu kashalabbe isin tibitani isin salpisu barbad kun akasen oromo keisa badduf kan gingilchanno febichu obojwarto anergate mitikalin astaye hasajir obobakaleto anergate mitanis wallagato anergate miti akka oromo tinno fehasa shirago da majiru tarantu argenjira carran qaba midian qaba hasa undanda bilisan qaba biye bilisa ke senjira wanta teban shira harra oromo ke daddi dalaga majiru satilu daf gaddu fechu yeron satile yedumo kijibana mattika inna masatilu ramit wanis indubatte retadabde chu harra oromo kamtume bakalen garba wayane aryatamte acci tigrayi tigal tigrayi rafide oromia ratti angesu barbade sammun furatu kana oromo ise lubbu njurumiti oromo lubbu njirreyu kana furatu bakalen gaba qabso gezati arsanne mana hida ke setti kafale wayane tigrayi tigal tigrayi rafide finfinne ka uramiti wayane ojino jecho barbade malle ngadde wole indalago maltu sadaw mo ergi san tigrayi tigal aditu bekomti argate mo barum sargate barum sisas bekum sisas sokan maduriti kana frakko mata ke nyaga fakam oromo burja je sura fitu kana tikar garam hasana bubakale bakasanati oto akasata sa ubatani yere ofikot nan furadan sila wayane mi warraw bizu nagar ushet no nzan jan wan wayane ra falmajiran fakkar ittini fakke su indendam ittin awu indendam bubakale media sani ratti mumulachu media jararatal tokoro mumulachu malgochun shakki ke sagashisis bukale ngarbas shakki ke sagal ni juru johar shakki ke professor mararan kesu mutiu namni tiarra do fe dun shakki ke sa gala me jira akwan tigray ra danne wayane fidani oromia ra ka of dina oromo te fakke sane kana vane hasa singorsu da meto bubakala uto kasita zoftani uto kasita zoftani jere si timura miti uto garu akas jechu batta ni gari tur alit yefanno adda ke sejurtu yefanno ke sejurtan sane ilala sababi sin tiyefanno ke sejurtanis sababi oromo biratti dageetti qabdanif worri dageetti barbaadan akkasin tiqqaatan akkasin jibbamtan akkasin tuffatamtan barbaadu professor mararan akkakan johar mahammad akkakan duulli siiratti godhama jiru oromoon argaa jira kanaafitu gadi baale dhugaaf dhaabbannaa dhugaaf dubbannaa inni kana dura sobbo baqqalaan garbaa bara 2015 isaas irratti waa dubbatanii turan waa'ee mana hidhaa kee tumamu irratti ምናልባት እስር ቤት በነበራችሁበት ጊዜ አንድ ወቅት በሚዲያም የወጣ ነገር ይመስለኛል እርሱና አንድ ወለም በነበራችሁበት ሰዓት ነው አንድ ወለም ላይ ድብደባ ያደረሰው አዎ እሱ ላይ ድብደባ ሲፈጸም ነበርኩ በለቱ እና ያው ያን ጊዜ እንደገለጽኩት ነው ከዛ በኋላም በተለያየ ሁኔታዎች ይገልጫለሁ የሮማና ሂዳሰነ ከዛ ትረቲ ይሰረገሩ ጌራ بس برغت بسو لاي درسو نبر تيچو مال جيچو انا رغرون گينيچو دام برغت دوغادان يسرغير جيچو نرنگينيچو دام نورغير اسنجن منهيدا كيستن توم منير منهيدا كيست ان ريبم منير منهيدا كيست تسيسيو نرانكا نير واي منهيدا كانا اي يروسنا كيست منهيدا تيو توم من اوپيدو نو توما تورم اوروم ane mana hida yoti kate bakaja amo bakater batti hida tur mana hida jirenya ko tin daganne mana hida hamboti baati sadini dabe baati sadigana torballa masajal qaba mana qofaatte nagalshan qofaan ture waqatuna argan kijibon harki ko du dubatti hidame sibilan milliko na hidame yerotti surre fira ba sefin chambin chaude dabe kutata oge tejira ofrate fin chaujir halkanal kan kam machaye dufe anatumature har lubunjuru biltigna ke sejuru tasfaye ashine worran bombe tuta dejene tasfaye ashine kanareba ture kanne chapsa ture ugati dugani dufe halkan
bas wan usite jira ergadem tu jira bas nan jira ni natu maturan tigrenan nomne balen rankun akkasna timbun torballa masana kete chudo umarratti natu mayna tu mayda dabani guya safa mana hida hambo sana kete police station hamboti mana kofa ke senture gafo police station ita magala kiza akkasol tentu wajjoota kuta kuta dan fundura jiran sana kesan kofa to ke seture chudo acci gafa nadadabani torballa mabode tigre to kodufe tigre kana brana gesa lamman swani biro ke sette chudo na qorate nesi sanu mabratte na qorate gafa wan nabu inde fellegachu targu yesoke waqatu na arga kana insobol ikijibu uga kijiba na marralka jerri ku lubbu jiruar tasfai ashine dejene na majara manjechu kan nareba tole oromota afano romodubatu opidiota tigre namatimbun wayane metikan namatu opidio namatu otomati des sana boda mana hida sana kesa torballa mergin qofatu re boda akani gare tokotti ana ramadan ummata badiyar raqabamani dufan haga woli sotti gindebaratira jeldu raqabaman obolese darara kafanifa kaba gurba jara mutokofa obolese abba kumala adunya kanafa kumala walde samaat namujeda munamu gudda tokofa duwani rumane da ke setti duwani san karshalle duwani isani ojinti isani ana dabalani ijolle tikko magalumma wanan qabuvi isani nabratti tumaturani tumati narada abate ichura manenota hida kambra ke setti tikko ati wa yo nama siayina qabdutate wa dubatte magalumma qabate sin sirreban worraka rebu sin malati sigargaramu akkat yedatana rattin kafnef sikaratu akkana marra qabani stu sikaratu halli manayda kan namun ni mana ida ke segal tani mbene gadi batani mudek dek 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 etani laki bawakal antum mera ini tu mera ini antum mera namal antum mera reba mera dirki da laki bawakal antum mtani tu okey antum mera you nami nama tu opidio rumah me musanas aku mana mama kasih ni deh madah wa ini kau nang kakasih na nuti nuti kakasih na kanavi bawakal egar ba eka dawa na softan babakal ila lada babakal tiye fannu ke segal tani jurtu tiye fannu adda ke jurtu hasas na softan jelisu hasas na softan maru dawo to ta dagge fitu ta kanke show youtube channel ike subscribe gochun mamilek anke show ta subscribe now so wust yemayfelgeun indiasib yemadregim kemiyaregu negoroch andinyawum ye no አንተ ያላሰብከውን እንደሰብከ አንተ ያልተናገርከውን እንደተናገርክ አንተ ያልሰራውን እንደሰራ አድርገው ሲያቀርቡ ያ ነው ህዝቦችን ይያራራቀ የሚሄደው ከነገኖ ዋንንም ያን ሰሙትነማ ያቺዚስ ዋንንም ኢነብጆብነቱ ድርቀ መከት ያዱ ሲጎድ ወረን አም ድርቀም ወፉነ በበቀለ ይፉነ ወያነት መጠንስኒ ሁሪ ሚሊየኒ መቀርገጠ መኪና ቪኤቲ ዳንዴ ማል መኪና ቪኤቲ ሃዮ በበቀለ ገርባመት ያደን ወልአላኒ ቪኤቲ ኖፋ ቆርቆሮ ረማኪናን ጆር ቪኤቲ ለማንዴማ በበቀላን ማሊዝም ቪኤቲን ቆርቆሮ ረም ዱቡሚቲን ወረበረ ደገና ሚዲ አንምቲ እንዲ ንዋት ኮንቀምነ ኮን ዩ ቪኤቲ ዳንዴማ ቆርቆሮ ዳን ተልካሽ ዋንጨጨወታዲ ውስኪ ዱጉ ማሎፉ ቪዲዮፉ ሆሪ አማና ፍሮታኒ እቺ ኢዛኖራ ፖለቲካ ራወልሞዋ ፖለቲካ ራወል ድሮ ዳበዳ ሂ ኦሮሞ ዲዛ ወ ቪዲዮፋ ወስኪዱዋ ጆማኛዳ ጀነ ለደም ነኖትቱ ኢዛ እንደገር ቆርቆሮ ረመግናን ቆርቆሮ ቃል ቆርቆሮ ረማ ባልታተን እዚህ ህውሃት እስር ቤት በነበርኩበትም ጊዜ እኔ እነት ለመናገር ከሆነ በማንነቴ አንድ ቀን አዋርዶኛ አቅ ማንነቴን አንቋሽው አቅ እነት ነው ይሄ እነት መናገር ስለሚያስ አሁን ያለው መንግስትስ ማንነት ነው አሁን ያለው ግን ያንቋሽሻል ወያኔን ጉያቶኩ እኙማ ቆት እንንሰልጥም ነረን ወያኔን ነሰልጥስቴም ቤቱ ሙዱማ ነማገሩነ መሰልጥሳደ ካነጋ ወንትኑት ይያጅሩቱ ካን ዶክተር አብይ እናመረብ ሰምዲ ኦቦጂ መልዲቱ እናመረብ ሰምዲ ኦቦ አዲስ ወረጋ እናመረብ ሰምዲ በቃዛኒ ቱለዳች ይገደ ኦቦ ለማ እናመረብ ሰምዲ ገሬ እናመረብ ሱቱ ኢጃረ ቢጅራ
mootummaadhaan fandii kan ta'u, mootummaadhaan horiin kan ba'u, biyya alaarraa galanii machooftuu ganda keessaa diraaftii quuftee borkaa quuftee namarratti daqaa oltu kana mootummaatu fandii godhaaf. Kun hadhaabbatuu jechaa ture. Kun hadhaabbatuuf qaanqeen shoo gingilchaa fudhatee dhufe. Ijoollee mootummaadhaan fandiin godhamee fi biyya alaa keessatti jireenya hin qabne biyyatti galtee baatii saddeet biyyatti galtee machooftee nama arrabsiisu jira. Mootummaan kan ramadee nama arrabsiisu miidiyaa bananii fi kanatu nama gaddisiisa. Nama kaleessa qabsoo Oromoo keessatti aarsaa kaffale. Nama kaleessa qabsoo Oromoo keessatti waan hedduu godhaa ture jechuudha. Dr. Abiyyii Faasii arrabsa miti. Dr. Abiyyii Faasii xiqqeessa miti. Eenyudha? Obbo Baqqaleedhuma irraa dhageenya. Dr. Abiyyi indazaa ayilu baisu amaakaanyinnati isu yemmiidhagifachuu miidiyaawwan Oromoon maanninnati miyaanqwashishuu naa jiru. Uunati lamannaagar. Eenyummaa Oromoo, safuu Oromoo, ooda Oromoo kan cabsisiisu miidiyaa mootummaadhaan fandii godhamee biyya keessatti ijaarame baatu jira. Kan akka Nuubiyaa miidiyaa fa'a jechuudha. Miidiyaan biraanis gad dhufuuf deemutu jira. Warra kanatu gaa warra mootummaadhaan fandii ta'anitu eenyummaa namaa xiqqeessu. Safuu Oromoo eenyummaa Oromoo kan gadi buusu jechuudha. Aadaa qabna nuti safuu qabna ooda qabna kana kan cabsu jechuudha. Warra garee biyya alaarraa ispoonsara ta'anii biyyatti gad deebi'anii ta'anii nama xiqqeessan. Dhaggeeffadhaa warra Nuubiyaa miidiyaa banatee mootummaan fandii godhee har'ammoo ta'anii namatti xiqqeessan. Waan hayyoota keenya aarsaa jiru, waan qabsaa'ota aarsaa jiru, waan Oromoo keessatti gurraan dhaga'u nama jibbisiisu, safuu Oromoo waan cabsan. Daawwattoota dhaggeeffattoota Qaanqee Show YouTube Channel keenya subscribe gochuun maamila Qaanqee Show ta'a. Subscribe now. Baqaqaan Gabraa. Baqqalaa Garbaatii miti bara. Baqaqaan Gabraa. Gurbaan miliyoona 200 fudhatee ogguusiin jedhu nu amanuuti dha. Guuboo fudhatanii jarri nu malee kun Oromoo gurguruu barbaadan malee Oromoof qabsaa'otti hin jiran isin hin jenne isinitti irraan kaayyanne uummanni yaaboo. Ilaalaa kana poolitikaadha jettumoo gurbaan kun mootummaadhaan obbo Taayyee Danda'aa wajjin agartaniitti suuraa wal cinaatti ka'anii simannaan godhamee fi biyyatti galee miidiyaan banamee fi. Nama qabsoo Oromoo keessatti aarsaa kaffale poolitikaadhaan dura dhaabbadhu poolitikaa isaatiin mormi akkaataa inni itti gadi buusee nama guddaadhaan baqaqaatti hin jedhu. Warra nu malee jechuun gaafa haasaa isaaniitti warra Wallaggaa jechuudha. Wallaggi nama gurguruuf deemte kana mootummaatti ispoonsara godhee jira. Qoqqoodimsa Oromoo gidduutti godhuudhaaf Oromoo afaan faajjessuudhaaf ganda tokko irratti ka'uudhaan qe'ee tokko irratti ka'uudhaan. Waan kanaan dura dhageenye hin beenu bara mallasaa keessa dhageenye hin beenu bala haalemaaliyaam keessa kan dhageenye hin beenu jechuudha waan addaatiin gadi ba'an jechuudha. Yoo Oromoon addaan face yoo Oromoon wal nyaatte duwwaadha umriin isaanii kan dheerachuu danda'u dhaggeeffadha. Kanaaf nu malee namanii naa isin hin jenne nu malee faayidaa rarraati malee dantaa Oromoo irratti hin rarraatu. Kanaaf gantuun gantuudha tarata akka waan irratti gargaaran namanii naa isin hin jenne. Jarri sirra maallaqa fadha. Arra maallaqni farshaan seeti dubbii wal keessa dhawaa jira. Nu maleen dhiisi nuti nuguusa Oromooti jettee if beeyti saniif deemu jirti isin. Yoo laaltan amma ijoolleen nu malee hundi dibsa wayyaan irra galtee jirti. I'm sorry to say this. Professor Lumutuun eessaa jee ilaali. Dr. Itaanaan eessaa jee ilaali. Dr. Enoo keessaa jee ilaali. Baqqalaa Garbaa eessaa jee ilaali. Warra dimtsa wayyaaneedhaaf falmuu jiran maqaa ba'aa shaneetiin falmuu jiran kun joollee eessaatii jee ilaali. Hawaggu nuti akka dubbanne nurra duultu joollee lixaas keessaa joollee tamii jee ilaali adda. Kanagaa namni mootummaan fandii godhee fi taa'u jechuudha. Nu maleen qabsoo Oromoo keessaa horiisee malee waan tokko hin ilaaltu. Jarri kun akkuma sila isiniin jedhee yoo haasa'anii uummata Wallaggaa bakka bu'an haasa'u miti. Uummata Wallaggaa dhaqiinaa qabsaa'ee dhaqiinaa haasa'ii kan jedhu hin jiru. Dhaqiitinaa dubbadhu jedhee kan bakka buufate hin jiru. Dhaqiinaa qabsaa'ee kan inni mudatee ergate hin jiru. Haala kanaan deemaa jiru jechuudha.
halakana ittin oromo addam fajjisudaf kajela baby ya alake sa sponsor gorani biyet gashani halakana godaji robotaye halakana ndima jere chodo gifada worri odp ke sejetta yero baye makake se worri na social media ke se torar goda bushimallis engineer takale obo addisun gifada kana goda majere chodo makada ba biltsignatin kana to goda majere kun namota gara da ba biltsignat fida abadan fidu ndando male abadan nama ra fage sadu made majere male nama ittifidu ndando misen satti godu ndando jalala ummata oromo tv biltsignat gidotti enum daran gara gara fage sade nama kana to biye ke satti gale inne obo bakale ngar bajere kan kadachu duri bari enyuma kenya salpanne benno amma garu motumman kun media motumma kanan war responsor ta antu enyuma kenya ta enu salpisan jere mokonacho kabras age fada waye gurba kana wane dujira guya guya tono sini fit situ adarra dale etu yohan ati dalchi se mon dalchi ne medicali docteur anzilalchi sun dirqamnu ta tiye atuma andandu wondochu ko argzo yoldallo anaka minya ati odal tejratis juarna delenun jeiti ira fi dalato khessi beina etu professor marara amma gagana maljetu obotaye maljetaka doctor mararan abakeenya qabsawur modi arsawa ye kafalem ba itidaddabe har dagaru khashalabben isin minda basta niftese wanda gara digaba se tinjetu salat idaf kan duberti qabla gama se tinjetu malto se itraga abake sene wote yo mi malto se itraga mal humanity mo kamete se itraga ada oromo ke se jira kun ada oromo ke se jirate oromo sakami ke se jira godine kam ke se jira kan taani wan oromo ke se hinjire ate irumma durbumma qabda jedan jar sa oromo to hayu oromo to kotti tikesu obotai kun sigammachi sa kanake sa malar gattabe buwa ati kanake sa bufattu malto jira haylu malar gattus ke sa me maluma bu an kesan professor mararan salpachun isini bu azini busa kayon kesan sirimit dabi kesan sirimit akka goda jurtu yo jette fundura dabatte barso wantokko salana ma kesa galani ingedde jowari harmen sa bakketi isa desse ulfofte na marra harammo If you like the show YouTube channel, please subscribe to the channel. Subscribe now. Yo, Professor Marara, what did you say? Professor Marara, I'm going to talk to you about this. Diras dalas akak abdu vikan kamri ulfau dandau nabu dau vi dau nabu dandau katade silalu dirkaba dadi ya yo tu bachuwat oromo ikamana gora video kana gafan tabachisu duga babakalan professor mararan unda kesa nifama singa bachu marwad oromo sin nifama singa bachu marwad bayina tiraga namakasi tugan mutumman biyettigalche Medium bana mevi thay chodo. Me professor mararat ikesun arrabsun kofor rababne surre rababne ilalla. Buan kana kesa argan nuzu mal tujer. Buan akat awatte sin kana kesa argat tam mal tujer. Wal tikesurra wal salpesurra. Mee bu'aa isin argattan natti ma'a. Waggoota sadan darban kana keessa yeroo gurbaan kun akkuma kana gadi ba'ee uummata ijoollee mishinarii maal jedhee nama rabsaa ture jawaariin faarsaa ture. Jawaariitti yoo xiqqaate maanguddoo itti argeen ture.
gadi ba'i gurbaan kun na wajjin hin jiru ani san beeku jedhi mormi balaaleffadhu himi miidiyaa irratti dubbattuu dhabde qaanqee shootu interviwsi godhaa jedheen parsonaaliin bilbileef tuffadhu dhiisiinaan jedha Jawaar. Osoo gaafa sana Jawaar gadi ba'ee balaaleffate har'a Jawaariin xiqqeessu ture. Osoo gaafa sana gaafa obbo Daawwidiin salphisaa ture sana gaafa obbo Leencoo salphisaa ture sana gaafa ilmaan mishinarii jedhee ijoollee kiristaanaa xiqqeessaa ture sana uummata ganda tokkoo nu malee jedhee irratti bobba'aa ture sana hundi keessan warri kaan harka rukutuu fi baattanii har'a kun hundumaan hin jiru jechuudha. Har'a deemee deemee hundumarra ga'aa ture jechuudha. Har'a deemee deemee hunda nyaachaa jira jechuudha. Borimmoo lubbuun waa dhoreessu nagarra. Taayyee faatu immoo arrabsamuuf deema. Obbo Shimallis faa xiqqaachuuf deema. Doktor Abiyyii faa xiqqaachuuf deema. Gurbaan akka kana jechuudha. Nama akkasii miidiyaa bandanii fi teessitanii safuu Oromoo, aadaa Oromoo, ooda Oromoo cabsiisaa jirtu. Nama kashalabbee akkasii. Tilaarraan tana muummichi ministeeraa Arsii irraa ta'e girgiriin tunuunkaatu. Achitti dhumate gandi wal ijaaree deemu kun hundi. Nama kenna je tamni dhumate jechuudha. Silaa Wallagga irraa ta'e Abiyyiin yaa'iin Oromoo hedduu dhuftee tun hin jirtu. Kana egaa gurbaan haalli inni ittiin deemaa jiru. Haalli inni tokko tokko imaan nyaachaa deemaa jira jechuudha. Ani bar gurbummaa kanarraa miti kan dandadibaa jiru. Waa'ee gurbaa kanaa miti. Ani waa'ee gurbaa kanaarra haasa'uu barbaade miti. Warra isa fandii godhuudha. Warra isa bitee kaa'uudha. Warra kiraayimanaarraa kaffaluudha. Warra waardiyaa ramaduudha. Warra gurbaa kana ofitti aansee wajjin hin deemaa jiruudha. Isiniin hankaaku isiniifis. Isiniif dhufa. Gingilchaan bar tokko maal jedhe jechuun keessan hin oolu isin qaqqaba. Yoo har'a gurbaa kana of biraa waan tokko hin gootan ta'e yoo gurbaa kana of biraa hin geggeessitan ta'e waanuma facaastan kana hammattu guyyaa tokko dhaggeeffadhaa warri bilchiginnaa ni hammattu. Waan amma gochiisaa jirtuun kun isin ragaa yeroon isaa fagoo miti isin qaqqaba darabeen keessan hin ga'a galatooma waan nu daawwattaniif.